Durarratti Toofiq eenyu ka jedhu. Kan biraa Toofiq eessatti dhalatee guddatee ka jedhu. Sadaffaadha Toofiq maaliif kitaaba Jangal barreessite ka jedhu. Iccitiin kitaaba Jangal maali ka jedhu. Gaafiin kaan Sheek Bakrii Sabaloo maaltu qabsaa'ota kaan irraa adda godhu ka jedhuuf. Hoggaa kaafnu kaan ogummaa biraa tan qabdu jiraahi. Seenaa dhugaa barreessuu maaltu barbaachisaa jedha. Gaafiin saglaffaadha amma maal hojjechaa jirtaa jedha. Kan biraadha gaafii 10ffaa irratti seenaa Sheek Bakrii barreessuun maaltu si kakaase? Kan biraa Jangal yeroo barreessitu wanni gufuu sitti ta'e jiraahi jedha. Gaafiin 13ffaadha jijjiirama biyya teenyaa kana haala kamiin ibsitaa jedha. Afuraffaa irratti warroottan akka kee seenaa barreessaniif maal dhaamtaa ka jedhu. Mudannoo hin daganne nuuf himii jedha. Dhaabbata Oro Malti Miidiyaatiif maal dhaamtaa jedha. Walaa dhugaa Oro Malti Miidiyaan hedduu qophii isaanii ni hordofaa. Oro Malti Miidiyaan wanni dalagu jiru waan bareedduudha. Keessattuu qophii na gaafadhuutii fi diraamaalee tokko tokko wanni dalagu ta'u waan bareedaadha. Sagantaan teessan sagantaa hedduu nama gammachiistu san dabalataa akka dhaamsaa.